Galgala kophaa koo ani hirribaa dhaabe, hiriyoota wajjin guyyaan taphaan darbe. Galgala kophaa koo ani hirribaa dhaabe. Dhiisuuf waa'ee kee lubbuutoo salphaa miti. Onneef qalbii tantoo haattee si harka jirti. Dhiisuuf waa'ee kee lubbuutoo salphaa miti. Onnee koo qalbii too haattee si harka jirti. Yooyyaa, jira jirtu kabajamtoonni fi jaalatamtoonni maatiiwwan Hundee HD, hundi keessan nagaa fi kabajaan keenya bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha, warroonni toora YouTube channelii kanaaf immoo haaraa taatan toora YouTube channelii kana subscribe godhaa, akkasumas immoo viidiyoo kana like gochuudhaan maatii nuuf ta'a isin jenna jechuudha. Egaa har'a wanti nan isiniif qabadhee dhufe aartistii Shukkurii Jamaal wallee mata dureen isaa "Natti Cime" jedhu qabatee as baheera jechuudha. Egaa walleen kun gadi lakkifama jedhamee haasa'amaa kan ture naannoo ji'oota darbeera jechuudha, yookiin immoo ji'oota 2tti kan dhiyaatu ni ta'a jechuudha. Walleen kun YouTube channelii kamirratti akka gadi lakkifamu illee hanga ammaatti wanti beekame hin jiru jechuudha. Akka tasaa wanti tilmaamamu YouTube channelii Shukkurii Jamaal kan jedhu, Shukkurii Jamaal ji'oota 3n dura YouTube channelii mataasaa banateera jechuudha. Innis naannoo subscriberii 28,000 kan qabuu fi akkasumas immoo viidiyoon 10 hin caalle irratti fe'amee kan jiru kuni kan Shukkurii Jamaalii. Akka tasaa walleessaa kuni asirratti gadi lakkifamuu danda'a. Yoo kanarratti gadi lakkifamne, YouTube channelii Ibsaa irratti gadi lakkifamuu danda'a jechuudha. Innis naannoo followersii 92,000 waan akkasii kan qabu irratti gadi lakkifamuu danda'a jechuudha. Kanaaf wallee kana hundi keessanuu yeroo inni gadi lakkifametti like gochuudhaan jajjabeessaa, akkasumas immoo channelii kana immoo subscribe godhaa isin jenna jechuudha. Hiriyoota wajjin guyyaan taphaan dabre, galgala kophaa koo ani hirribaa dhaabe. Hiriyoota wajjin guyyaan taphaan darbe, galgala kophaa koo ani hirribaa dhaabe. Dhiisuuf waa'ee kee lubbuutoo salphaa miti. Onneef qalbii tantoo haattee si harka jirti. Dhiisuuf waa'ee kee lubbuutoo salphaa miti. Onnee koo qalbii too haattee si harka jirti. Hiriyoota wajjin guyyaan taphaan dabre, galgala kophaa koo ani hirribaa dhaabe.